eenyuun bakka buutanii. Eenyuun bakka buutanii hin jirre hojjettanii maqaa nutti fuutanii. Eenyuun bakka buutanii dhiiga wal lolaasaa diina gammachiiftanii. Akka itti dubbadhu wallaalee callisuufis dubbii kana haadha booyaa jirtu san keessaa kallattiin takka ana. Godaannisa biraa maaf walitti taana. Aanoleef calanqooyyuu jira godaannisni seenaa. Osoo waliif boonnu dhiigaaf lafee jennee har'a ofii wal cabsinaa mataa wal gaqqabne. Obbolummaan keenya kan kalee waliin qabnu kan gaddaaf gammachuu fiinee wal dhaqqabnu. Firri keenya yoo kufe ol qabachuun hafee maaliif jechaaf gochaan wal cabsina lafee. Har'a eessa dhaqee obbolaa waliin jechuun maaliif barbaachise badhetti wal nyaachuun. Waan hedduu waliin dhabne maal irratti wal dhabna akka lafee arbaa maaliif waliin cabna. Maqaa gandummaatiin gara nyaattoo dhabne kunoo wal kuffifneeti caba hamaa cabne. Miskiina of jijjiiree jiraachuuf biyyaa bahe mee harkuma eenyutiin dararaan irra gahe. Kaleessa waliin boonne waliin hirriiba dhabne har'a harka eenyutiin caban fayyine cabne. Inni gaaddisa taa'ee obbolaa wal nyaachisu gatii argachuu qaba adabbii isa barsiisu. Ilmi namaa wal qixaa nama akka ofiin baqatu namni namoomaaf malee sodaaf waliin kadhatu. Namooma walii beeynee haa kabajnu maanguddoo dogongora ofii beekanii fudhachuunu waan guddoo. Wal kabajuun sodaa miti hayyummaadhafi malee beekan faanan gugatu balaa wallaalan dhale. Kanaaf xiqqaaf guddaan si kadhata booyee garuu dhagahuu diddee wallaalli si moohee. Obboleessa keessa salphifte miidiyaa gubbaa fiddee lakki dhiisisiin jennaan harka maanguddoos diddee. Daangaa safuu cabsitee hojjettee shira dabaa akka waan goota taatee qabaanuu si dadhaba. Sillee ima baadhatee garaan gootota baate biyya keetiif falmadhu dhugaayyoo dhiira taate. Erga waliif hin qabne ani badee ilma aayyaa si'iin nama jechurra bineensa sirra wayya. Gogaa nama uffatta namooma keessaa baate maqaa namaatiin waamamta akka waan nama taate. Maaliif safuu wallaaltee saba hamilee cabsita. Eenyu bakka si buufnan lola gandaan labsita. Namni ilma namaa miidhe dhumarra gatii dhabaa. Diina gammachiisuudhaaf firri kee booyuu qabaa. Hammaan nufi gaaromnullee inni ormaa nutti hin aanu. Ani wallo ati arsii jechuun eenyullee eenyuun hin caalu. Gadi bahii dhiifama jedhi kan hojjette yakka hamaa. Hunduu namarraa dhalateeti hin boochisin haadha nama. Ulamaa'in dhiisaa jedhan kadhaaf jalatti kufaa. Nama taa'in dadhabde waan teessisu itti dhufa. Gocha hamaa hojjetteetiin yakkitee jirta saba guutuu ati yakkamaadha malee eenyullee bakka hin buutu. Imimmaan garaa dhalaa waan si eebbisu seeta. Haadha dhiiraa boochisaa eenyurraa eebba feeta. Yakkamaan seera gennan dhumarra murtiin dhabu. Seerarraa haa baratu yakkamaan gandan qabu. Kutaaf lagaa wal qooddanii hin deeminaa saba jidduu. Rakkoo fala tokko hin qabne dhibeen gandummaatu ni baddu. Numa waliin tola malee alaa dhufaan qe'een dhaalu. Uumaa birattis wal qixaa gandi kamuu kamin caalu. Bal'isee yaaduu dhabaaf wallaalaan rakkoo kuusa. Nageenni filannoon qabu araara nagaa buusa. Yakkamaan murtiin malee miidhamaan yaalan malee dhaamsa isiniif godhaa sagalee ol qabadhe akka dubartummaatti anillee lallabadhe. Galatooma leellistuu sabaati.